motoraan hojjetu ta'ee meeshaalee fi maashinoota qonnaa harkisuuf kan uumame. Garaagarummaa guddaa tiraaktaroota abbaa gommaa lamaa fi abbaa gommaa afurii gidduu jiru. Tiraaktaroonni miila lama qaban tiraaktaroota aksidii tokkoo kan jedhaman yoo ta'u, konkolaachisaan isaan qajeelchuuf duubaan deemuu qaba. Spesifikeeshiniin ijoon tiraaktaroota qonnaa, tiraansmiishinii, gabbiinaan jiraachuu fi dhabuu fi humna motora tiraaktaraa ilaallata. Modelootni baay'inaan asitti ilaalaman tiraaktaroota abbaa miila afurii yoo ta'an, motorri isaanii abbaa humna fardaa 100-120 ta'a. Duuba tiraaktara abbaa miila afurii irratti bakka walitti hidhaminsa 3tu jira. Kun walitti hidhaminsa tiraaktaraa fi maashiniiwwan fe'aman fayyadamuuf jiran gidduu jirudha. Asitti wantoonni ilaalamuu qaban hedduudha. Akka meeshaan qonnaa sirriitti diriiree hojjetuu fi olka'insa biyyee qotamuu wal fakkeessuuf bakka walitti hidhaminsa 3 duuba tiraaktaraa keessaa warri harka gadii olka'insa wal fakkaatuun sirreeffamuu qabu. Leveriin olka'insaa karaa boolla gadiin harka gadii irratti maxxanuu qaba. Kunis maashiniiwwan bakka sochii xiqqoo itti argatan akka qabaatan taasisuu fi akka hin cabneef fayyada. Top linkii yeroo meeshaalee qonnaa biraa tiraaktaritti hiitan hunda seetingiin kun sirreeffamuu qaba. Dirree keessa erga seenee booda meeshaan sun lafaan paralelii hojjechaa jiraachuu isaa ijaan hin mirkaneessi. Meeshaaleen hundi akka diriiranii biyyee waliin paralelii hojjetaniif kan qophaa'anidha. Diroobaariin tiraaktaraa maashiniiwwan kan akka diiskii haroo tokko tokko yookiin tireelerii walitti hidhuuf fayyada. Kutaa kana irratti sirreeffamni hin jiru. Qabxiileen walitti hidhaminsaa hundi akka cufaman qofa mirkaneessi. Qilleensi gommaa sirrii ta'e eegumsa biyyeef barbaachisaadha. Fe'umsa tiraaktara irra jiran irratti hundaa'uun dhiibbaan qilleensa gommaa baay'ee hir'isuun faayidaa qabaachuu danda'a. Yeroo tokko tokko baarii tokkoo gadi. Dhiibbaan qilleensa gommaa xiqqaan kun ashaaraa isaa biyyee irratti bakka bal'aatti akka hiruu fi ulfaatina maashinichaa bakka bal'aatti akka raabsu ni dandeessa. Kanaafuu dhiibbaan biyyee irratti dhufu baay'ee gadaanaa waan ta'eef caasaan biyyee kun akka eegamu yoo ta'u biqiltoonni faana miila tiraaktaraa jalatti illee akka gaariitti akka guddatan taasisa. Konkolaachisaan tiraaktaraa seera konkolaachisummaa murtaa'e guutuu qaba. Maashinicha nagaadhaan hojjechuu qaba. Akkasumas namoota naannoo sana jiran kaanis nagaadhaan eeguu qaba. Dabalataan ammoo tiraaktarichi yeroo malee akka hin miidhamnee fi akka hin cabneef hojii maashinichaa fi suphaa bu'uuraa barbaachisu hojjechuu qaba. Akkaataan tiraaktara itti fayyadamnu umurii isaa fi baasii suphaa isaa irratti garaagarummaa baay'ee qabaachuu ni danda'a. Tiraaktara oofuu keessatti yeroo hundaa haala hojii tiraaktara oofuu kabajuu fi hojiin tiraaktaraa sirriitti hojjetamuu qaba. Yeroo tiraaktaroota waliin hojjettan wantoota armaan gadii irratti dammaqaa. Hanga humna fardaa yookiin fe'insa motoraa guutuu ta'een hin hojjetina. Reeshoo giirii motorri saffisa dhaabbataa ta'een akka hojjetu taasisu filadha. Yeroo hundaa RPM yookiin immoo Revolution Per Minute 2000 gadiin hojjedha. Dirree keessatti leverii tirootil qofa fayyadamu malee pedaalii hin fayyadamina. Osoo hojiirra jirtu giirii jijjiiruu irraa fagaadhu. Giirii hojii lafa qonnaa tokko guutuu hojjechuuf mijatu takkuma filadhu. Kunis umurii tiraansmiishinii baay'ee dheeressuu danda'a. Dhuma maasaa keessanitti tiraaktarii yeroo naannessitan maarshaa tiraaktarii itti hidhamee jiru ol kaasuun naanneffadha. Maashinii fe'amee biyyee keessaa osoo ol hin kaasiin naannessuun meeshaalee tiraaktariitti hidhamanii fi walitti hidhaminsa tiraaktaraa cabsuu ni danda'a. Yeroo maarashaa fayyadamnuuf sirreeffamni gadi fageenya maarashaa sirreessuu jalqaba maasii irratti raawwachuu qaba. Erga hojii eegallee gabbiinaa keessaa wantoota gadi fageenya sirreessan tuttuquu hin qabnu. Dhuma sarara qonnaa maasaa irratti qofa iswiichii ol kaastuu fayyadama. Namni kamiyyuu meeshaa qonnaa sana tiraaktariitti hidhachuuf jecha osoo tiraaktarichi duubatti deebi'aa jiruu tiraaktaraa fi meeshaa gidduu dhaabbachuu hin qabu. Yeroo tiraaktarri dhaabbatee fi shaaftii konkolaataa addaan cite qofa itti fayyadamuun nageenya qaba. Gabbiinaa keessaa osoo hin bu'in dura leverii yookiin bireekii dhaabbii konkolaataa akka ol kaastan mirkaneessa. Yeroo hundaa yeroo tiraaktarri socho'u foddaan yookiin balballi gabbiinaa tiraaktaraa cufamuu qaba. Yeroo suphaa tiraaktaraa guyyaa guyyaan ilaallu dibata yookiin giriisii oomishtoonni ibsan ilaaluu fi uraawwan dibatni ittiin seenu hunda argachuu keessan mirkaneessa. Akkasumas tiraaktaricha ijaan sakatta'uu fi bakkeewwan zayita dhangalaasan kamiyyuu ilaaluun hin dagatina.
guyyoonni hojii dheeraa yoo ta'e yeroo fudhachuun tiraaktaricha dirree keessatti guyyaatti al hedduu dhangala'aan zayitaa jiraachuusaa sakatta'a. Keessumaa bakka awwaarri baay'atu keessatti yeroo fudhachuun ganama ganama filtiroo qilleensaa fi raadiyaatara qulqulleessa.